hamma yaadee fi hamma Oromoon narraa eegoon hojjechuu baadhellee jaalallin ani Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf qabu yoo xinnaate qabeenyin ani dhuunfaa kootti qabu lubbuu kooti. Lubbuu koo Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf dabarsee kennuudhaaf yeroo kamiyyuu qusadhee hin beeku. Kanaaf kana godhuudhaaf haala hundi keenya keessa dabarsine rakkinni nuti keessa dabarsine dukkanni nuti keessa dabarsine ba'aan ulfaataan guddaan nurratti kufee nuyi keessa dabarsine baay'ee guddaadha baay'ee ulfaataadha. Haa ta'uti garuu harakkannu haadhamaanuyyuu malee hunda keenya asis kan nu dhaabe asiinis kan nu ga'e saba keenya saba Oromooti. Itoo Oromoon nu biran dhaabbannee qeerrooniif qarreen Oromoo beekaan Oromoo guutuun itoo nu bira dhaabbatee humna nuu ta'e jabaadhaa itoo nuun hin jenne